ittaan suudhaan gaa iccitii qurbaanaati. Iccitiin qurbaanaa iccitii hundumaayyuu kan raawwatudha. Seenaa barumsa iccitiiwwan torban mana amantaa keessatti iccitii cuuphaa, iccitiin yeroonii, iccitiin qurbaanaa wal duraa duubaan guyyaa tokkotti kan raawwatamanidha. Namni barsiisee baratee lallabee foon gooftaa dhiiga gooftaa nyaanna jireenya barbaadaan qabu. Hidhaa hundumaati jechuudha. Hundumtuu kan hin gudunfamu nam tokko deemee qoraan funaanee yoo finyoodhaan hiniine qoraan saajuun jaraatamsaa jaraa bittinnaa. Akkuma kana namni immoo gara mana waaqayyoo dhufee cuuphamee meeroonii dibatee foon gooftaa dhiiga gooftaa yoo hin fudhanne, sirrata kaleelaa raawwatee foon gooftaa dhiiga gooftaa yoo hin fudhanne, lubummaa argatee foon gooftaaf dhiiga gooftaa yoo hin fudhanne namni kamiyyuu gudunfaa yookaan hidhaan arganne jechuudha. Kanaafuu gaa walumaa galatti iccitiin qurbaanaa mana amantaa Ortodoksii Tawaahidoo keessatti ijoo jedhamee kan inni beekamu jechuudha. Kanaafuu jecha isaarraa yeroo ilaallu hiikkaasaa kennaa hafuuraa aarsaa qarshii waaqaaf dhiyaatu jechuudha. Qurbaana yogguu ilaallu jechuudha. Hiikkaasaa yogguu ilaallu hiikkaansaa jechisaa jecha suuristiiti. Hiikkaansaa kennaa hafuuraa aarsaa qarshii waaqaaf dhiyaatudha. Qurbaanni kakuu moofaa keessatti karaa lamaan kan dhiyaachaa ture egaa. Hiikkaasaa ilaalleerraa kennaa hafuuraatti qurbaanni hiikkaansaa aarsaadha, qarshii waaqaaf dhiyaatudha. Waa'ee qurbaana kakuu moofaa keessatti yogguu ilaallu karaa lamaan dhiyaachaa ture. Bineeldota irraa kan dhiyaatu aarsaa jedhameeti kan inni beekamu. Midhaan irraa kan dhiyaatu immoo qurbaana jedhameeti egaa kan inni beekamu jechuudha. Haa ta'u malee barumsa keenya guyyaa irraa kana keessatti garuu bal'inaan kan ilaallu waa'ee foon gooftaa dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiiti jechuudha. Maaliif kakuu moofaa keessatti hoolonni baay'een aarsaa dhiyaataniiru. Garuu jireenya seelii gara gannataatti, jireenya du'aa gara jireenyaatti fiduu hin dandeenye waan ta'eef waa'ee foon gooftaaf dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos ilaallaa jechuudha. Kakuu moofaa keessatti qurbaana kakuu haaraatiif fakkeenya kan ta'an wantoonni baay'een jiru. Isaan keessaa muraasa ilaalla. Fakkeenyi qurbaana kakuu moofaa keessatti maswaayita malaka tseediq aarsaa malaka tseediq seera uumamaa boqonnaa 14 lakkoofsa 18 hanga 21 Abrahaam abbaa keenya abbaa hundumaa jedhamee kan beekamu biyya jiraachaa ture keessatti mootii Koleedoo Gomooriif diinota isaa wajjin turan ergamuu booddee gara luba malaka tseediqitti aarsaa dhiyeesseera jechuudha. Aarsaan kun qamadiif wayinii irraa dhiyeesseera jechuudha. Kanaafuu malaka tseediq fakkeenya gooftaa keenya Yesuus Kiristoos luba saba baraati. Wayinii sanaaf qamadiin sun immoo fakkeenya foon gooftaaf dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos. Abrahaam abbaan keenya immoo fakkeenya amantootaa jechuudha. Kanaafuu akkuma inni aarsaa kana dhiyeessa irras luboonni mana amantaa keessatti aarsaa guyyaa jimaataa fannoo irratti nuuf dhiyaate foon gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos luboonni bultoo waaqayyoo mana qulqullummaa keessatti dhiyeessu jechuudha. Tokkoffaa lammaffaa hoolaa faasikaa seera bahuu boqonnaa 12 lakkoofsa tokko kaasnee guraallu uummanni Israa'el biyya isaanii keessaa booji'amanii biyya ormaa biyya Misir keessatti waggaa 430 garbummaan jiraachaa turaniiru. Biyya sana keessaa yeroo baanitti garuu waaqayyoo kan mul'atu seera bilee seera adda addaa isaan barsiisee ni argama. Seerri bilisummaa inni hoolaa faasikaa akka qopheeffatan, hoolaa kana qalanii dhiiga isaa balbala isaaniitti akka dibatan, ergamaan jara ajjeesuuf yookaan ergamaan dura ajajame akka isaanitti hin buune yeroo kana ergamaan ajajame bakka dhiigi hoolaa kun itti dibame darbaa turan. Egaa dhiiga kana uummanni Israa'el badii irraa dheekkamsa irraa akkuma hafe har'as foon gooftaaf dhiiga gooftaa yeroo dhugnu du'a bara baraarraa ni bilisoomna. Kanaafuu gaa
oolaan faasikaa kun fakkeenya foon gooftaa dhiiga gooftaa jechuudha. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 6 lakkoofsa 7 irratti Yohaannis tokko lakkoofsa 29 irratti sima barreeffamee jira. Oolaan Waaqayyoo cubbuu addunyaa kana balleessu, cubbuu addunyaa kana fageessu kunootti jedhee Yohaannis cuuphaa yeroo inni bakka Heenon jedhamtutti dhugaa ba'u argina jechuudha. Kanaafuu lammaffaa irratti oolaan faasikaa fakkeenya qurbaana foon gooftaa keenya dhiiga gooftaa keenya Yesuus Kiristoos jechuudha. Taansuudhaan sadaffaa mannaa kan jedhamu kun uummanni Israa'el biyya Gibxii ba'anii waggaa 40 kan isaan gammoojjii seenaa keessa deemaa turan. Yeroo sana bakka waa tokko hin jirretti Waaqayyo samii irraa nyaata isaanii buusee kattaa keessaa bishaan isaanii baasee isaan nyaachisaa ture. Uummanni Israa'el mannaa yookaan nyaata samii irraa bu'ee kana nyaatanii akkuma jireenyi isaanii ture akkuma gammoojjii sana ba'an nutis foon gooftaa dhiiga gooftaa nyaanne jarri jireenya yerootti kan isaan argatan nuti immoo foon gooftaa dhiiga gooftaa nyaanne dhugnee jireenya bara bara argannaa jechuudha. Iccitii qurbaanaa eenyutu hundeessee yoo jennu gooftaa keenya qoricha keenya Yesuus Kiristoos. Innis yoomii jedhame jala bultii guyyaa fannoo isaa wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 irratti akkuma ilaallu halkan dabarfamee kennamu sanattis jedha. Buddeen sana kaasee eebbisee "O'aa nyaadhaa kun foon kootii." Isaa booddee xoofoo sanas kaasee eebbisee "O'aa nyaadhaa fayyina bara baraatiif jireenya bara baraa kakuu haaraa kan ta'e dhiigni koo isa kana dhiigni koo inni kakuu haaraa jireenya keessan haaromsu jireenya keessan kana bara baraa taasisu isa kana yaadannuuf taasisaa" jedhee gooftaan keenya qorichi keenya Yesuus Kiristoos iccitii qurbaanaa buuree jechuudha. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 19 irrattis barreeffamee jira jechuudha. Kanaafuu walumaa galatti iccitii qurbaanaa kan hundeesse gooftaa keenya Yesuus Kiristoosidha jechuudha. Innis guyyaa kamisaa jala bultii fannoo isaa irratti. Wangeela Luqaas boqonnaa 22 lakkoofsa 19 foon koo kana yaadannoof taasisaa kan jedhutu jira. Kana kaasuudhaan egaa foon gooftaaf dhiigi gooftaa akkuma yaadannoo qulqullootaa kamiyyuu yaadannoodhaa jedhanii yeroo isaan gaaffii adda addaa kaasan ilaalla. Haa ta'u malee asirratti kitaabuma kanayyuu sirriitti mi'a ilaallu. Gooftaan keenya Yesuus Kiristoos guyyaa kamisaa sana halkan kun foon kootii foon koo fakkaate yookaan yaadannoo foon kootiin jedhan kun foon kooti. Akkasumas immoo kun dhiiga kooti jedheet kan inni kenne malee kun yaadannoodhaan jenna. Yaadannoof taasisaa jechuun isaa Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 28 irratti akka barreeffamee argannu foon koo yeroo nyaattan dhiiga koo yeroo dhugdan hamma dhumaatti bidiraa koo qorumsa koo isiniif 666 fannifamee du'uu koo labsituu jechuudha malee yaadannoo qulqullootaa yookaan akkuma yaadannoo kamiyyuu miti. Foon gooftaa dhugaadha amaanaawii isa jedhamu sana jechuudha malee akka shakkitoonni kaasan jedhan miti. Isa dhugaadha. Otu isa dhugaan taane immoo asuma irratti iyyuu jechuudha. Qorontos tokkoffaa boqonnaa 11 lakkoofsa 23 kaasnee hanga 29tti eeguu dubbisnu namni foon gooftaa dhiiga gooftaa nyaatu dhugu ofaa ilaalu yoo ofin ilaalu beekamsa qaba. Yoo ofin qulqulleessine yoo qalbeetu hin jijjiiratin gara foon gooftaa gara dhiiga gooftaatti dhiyaate abaarsa isaaf ta'a jedhaniiti kan barreeffamee jirutu yaadannoo teemaa kanaan nama geessisu jechuudha. Yaadannoo kan jedhame yeroo foon koo nyaattan dhiiga koo dhugdan qorumsa koo yaadadhaa kan jedhu of keessatti kan qabatedha malee foon isaa ammaa foon dhugaadha dhiigni isaa dhugaatii dhugaadha. Kanaaf immoo wangeela Yohaannis boqonnaa 6 lakkoofsa 54 irratti barreeffamee arganna jechuudha. Kun foon koo nyaata dhugaadha dhiigni koo dhugaatii dhugaadha inni barreeffamee jira malee
akkuma barumsa kaanii aan tiksii walaati jedhee barsiiseera aan barumsa garaagaraa fakkeenyaan barsiiseera waa'ee foon isaa irratti garuu maal jedhe foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa qaba jedheera wangeela Yohaannis boqonnaa 6:54 kaasnee gurguraadha jechuudha kanaafu foon gooftaaf dhiiga gooftaa jireenya bara baraa kan kennudha malee foon gooftaaf dhiiga gooftaa akkuma yaadannoo guyyaa ergamootaa yaadannoo guyyaa qulqulloota taasisnu foon gooftaaf dhiiga gooftaa yaadannoo miti dhugaadha abbaan Ariyaaqos galataa Maariyaam irratti yaa Maariyaam kanaaf si faarfannaa yaa Maariyaam kanaaf si jaalanna yaa Maariyaam kanaaf ol si taasifnaa nyaata dhugaa waan nuuf deesseef dhugaatii dhugaa waan nuuf argamsiisteef jedheeti kan inni kaachuudha galata Maariyaam irratti jechuudha qiddaasee Maariyaam irratti kanaafu foon gooftaa amaanaawii isa dhugaadha malee yaadannoo miti jechuudha seera sirna qiddaasee mana amantaa keenya keessatti barreeffamee jira du'a mootee ka'uu kee ulfinaan ol ba'uu kee deebitee dhufuu kees ni yaadannaa jedhee barreeffamee jira jechuudha seera qiddaasee irratti ni zeennu jedhee afaan giziitiin barreeffamee kan jiru sun jechuudha kanaafu du'a isaa gidiraa nuuf jedhee argachuusaa nuuf jedhee biyya lafaarraa waggaa 30 deddeebi'ee nuun gara ulfinaatti gara jireenyaatti deebisuusaa kan itti yaadannudha malee walumaa galatti foon gooftaa dhiiga gooftaa qiddaasee Maariyaam irrattis barreeffamee akkuma jiru namoonni qalbii jijjiirratanii foon gooftaa fudhatan dhiiga gooftaa dhuganii jireenya bara baraa kan isaaniif kennudha kan immoo akkasuma jabeenya utuu qalbii jijjiirratin fudhatan isaaniif hin alanfatanu abidda bara baraa keessa isaan buusaa jedhee barreeffamee jira kanaafu foon gooftaa dhiiga gooftaa isa dhugaadha malee yaadannoo akka hin taane seera qiddaasee irrattis walumaa galatti macaafota garaagaraa mana amantaa keenya keessa jiru irratti kitaaba qulqulluu irrattis barreeffamee arganna jechuudha. foon gooftaaf dhiiga gooftaa faayidaan isaanii jalqabaa jireenya bara baraati. foon koo kan nyaate dhiiga koo kan dhuge jireenya bara baraa qaba. foon koo kan hin nyaanne dhiiga koo kan dhugu immoo jireenya bara baraa hin qabu jedhee Yohaannis 6 akkuma sila kaasni barreeffamee jira. kanaafuu jireenya bara baraa argachuu barbaade bara baraa mootummaa Waaqayyoo keessa jiraachuu kan barbaade foon gooftaa dhiiga gooftaa dirqama fudhachuu qaba jechuudha. inni jalqabaa kana. inni lammaffaa immoo dhiifama cubbuudhaaf ni taasisa. wangeela Maatewos boqonnaa 26 lakkoofsa 26 irratti akkuma sila kaasne kunis dhiifama cubbuudhaaf kan dhangala'uudha dhiiga koo isa kakuu haaraati jedhee gooftaan keenya dubbatu hin dhageenye jechuudha wangeela irraa. kanaaf tokkoffaa jireenya bara baraa nuuf kenna lammaffaa cubbuu keenyaaf dhiifama ni taasisa jechuudha. sadaffaan luugama cubbuu ta'ee nu tajaajila. egaa namni foon gooftaa nyaate nama hin hamatu nama hin jibbu nama wajjin waliin lolu cubbuu kamirraa yoo feegee jiraata jechuudha. egaa foon gooftaaf dhiiga gooftaa fudhachuu miti namni ciree isaas laaqana isaas nyaachuudhaaf jalqaba maal taasisa akkuma beeknu harka isaatu hin dhiqatin wanta kana raawwatu hin nyaatu hin dhugu jechuudha. akkuma kana egaa foon yeroo ilaalu kana fakkaata namni gara foon gooftaa dhiiga gooftaatti dhiyaachuu qabu jalqaba iccitii qurbaana sirriitti barachuu qaba. kun foon gooftaa Yesuus Kiristoos kun dhiiga gooftaa Yesuus Kiristoos jedhee jalqaba amantaa qabaachuu qaba. lammaffaa irratti cubbuu balleessa karaa sadiin cubbuun kan hojjetamu beeknes yaadaan kan hojjennu jira dubbiin kan raawwannu jira hojii keenyaan immoo kan raawwannu jira bahallee banabi bagabir jedhanii akka barreeffamee jira jechuudha. kanaaf cubbuu gara kana kan sirriin hojjete abbaa lubbuu isaa lubatti matee qalbii jijjiirratee foon gooftaa dhiiga gooftaatti dhiyaata. yoo gaa'ilaan jiru ta'e gaa'illi sirna mana amantaa keenya karaa lamaan raawwatama tokkoffaan iccitii takliilaan lammaffaa iccitii qurbaanaatiin gaa'ila eebbifamaadha. gaa'illi qulqulluu Waaqayyo jalqaba Addaamiif Hewaaniin
kan eebbisedha gaa'elaani haa ta'u malee gaa'elli walqunnamtiin gaa'elaa cubbuudha jechuutu hin ta'in kabaja foon gooftaaf dhiiga gooftaatiif kan isaan akka isaan guyyaa sadiif irraa of eegan erga foon gooftaa dhiiga gooftaa fudhatanii booddees akka isaan irraa of eegan jechuudha kanallee yoo ilaalle abbaan keenya lubni Zakkaariyaas haadha manaasaa Elsaabeetii wajjin yeroo walqunnamtii taasisanillee akkuma Waaqayyo ergamaa isaa ergee beeta maqdis keessatti wangeela Luqaas boqonnaa tokko lakkoofsa torbaa kaasnee guraallu akkuma inni itti leemite jechuudha ulfina ixaanaatiif ulfina kadhannaa ixaanaatiif guyyaa torbaaf turee of eegee isaa booddee walqunnamtii gaa'elaa raawwatee Yohaannis Cuuphaa kan argatedha akkasumas maatiiwwan Maariyaam Iyyaaqeemii fi Haannaanis haaluma kanaan Waaqayyo ergamaa isaa ergee misraachuu akka isaan itti meen walqunnamtiin taasisne jecha sanaaf ulfina akkuma kennan foon gooftaa dhiiga gooftaa jechuun immoo foon namaa miti dhiiga namaa miti kan Waaqayyooti waan ta'eef kanaafidha gaamara adda addaa illee qabaattanii foon gooftaan fudhatinaa kan jedhamu kabajaa fi ulfina foon gooftaa dhiiga gooftaatiif malee gaa'elli cubbamaa yookaan immoo xuraa'aa ta'uu isaa ibsuuf miti jechuudha kanaafuu walumaa galatti fudhachuun duratti qophiileen jiran kanadha jechuudha namni foon gooftaa fudhatu sa'aatii 18 soomuu qaba foon gooftaa dhiiga gooftaa yeroo fudhatu namni soomeeti malee nyaata qufeetu jiru akka hin taane egaa seerri mana amantaa seerri qurbaanaa barreeffamee ni jira jechuudha. erga nyaatee erga dhugee booddees of eeggannoon jira kunis maali guyyaama sana gara mana murtii deemanii nama wajjin falmii taasisuu hin danda'amu karaa dheeraa deemuu hin danda'amu nyaata qofanii nyaachuu hin danda'amu wayyaa irraa qullaa ta'uu hin danda'amu qeensa qorachuun kana durumaa kaastee manna amantaa keenya ijoollummaa keenya waldaa sanbataa keessatti yeroo tajaajilu nu barsiisaa dhufteetti kan hundumtu beeka kanaafuu yeroo foon gooftaaf dhiiga gooftaa fudhannu of eeggannoo cimaan nu barbaachisa qophii cimaan nu barbaachisa kanaafuu qophoofnee of eeggannoodhaan amantaadhaan foon gooftaa nyaannee dhiiga gooftaa dhugnee jireenya bara baraa akka argannu Waaqayyo hunda keenya nu haa gargaaru. waa'ee foon gooftaa dhiiga gooftaa erga kaasnee kan nuti ilaallu yeroo baay'ee egaa keessumaa biyya Itoophiyaa keessatti foon gooftaa dhiiga gooftaa kutaa kutaatti kan qoodame fakkaata yookaan maanguddoota yookaan ijoollotaaf kan kenname fakkaata haa ta'u malee foon gooftaa dhiiga gooftaa qaraanii irratti hunda keessaniif jedhamee kan kennamedha addunyaa hundaaf hundumtuu foon gooftaaf dhiiga gooftaa fudhachuu dirqama qaban doon seera qiddaasee irratti hin jedha jalqaba yeroo qiddaasee galamu namni hin qorromne foon gooftaaf dhiiga gooftaa namni hin fudhanne qiddaasee kana irratti illee hirmaachuu akka hin qabne biyya keenya ta'eeti malee biyya alaatti fakkeenyaaf Gibsi keessatti namoonni qaddasiisan hundumti isaanii foon gooftaa dhiiga gooftaa ni fudhatu maaliif kaayyoon qiddaasee sanaa foon gooftaa dhiiga gooftaa sana kabajuu foon gooftaaf dhiiga gooftaa sana irratti amantoota hirmaachisuu waan ta'eef kiristaana kan ta'e hundumtuu kan erga gaddisiisee erga qiddaasee sirni galata qiddaasee erga raawwatee booddee maal taachuudha namni hundumtuu qorrobuu qaba asitti garuu yeroo baay'ee nuti hin sodaanna namoonni baay'een foon gooftaa fudhatanii jaamanii dhukkubsatanii seera irratti hafanii jennee sodaa dudubbeetti deebis cubbuuf nu taasisu sodaanna sodaa gaarii jira Waaqayyoon sodaa gaarii sodaanneeti ballansaa koo baay'eedha cubbuun koo baay'eedha dhiifamni kee arjummaan kee gaarummaan kee garuu baay'ee naadhi jechaa dhiyaachuun sodaa gaariidha garuu foon gooftaa akka ibsaa yookaan immoo elektirikiitti kan sodaannu jirra jechuudha sodaachuun irra hin jiraatu foon gooftaa dhiiga gooftaa nuuf jedheeti foon gooftaa kan qaraanii irratti nuuf kutame kan nuuf lolee hundumti keenya inni jireenya bara akka argannu waan ta'eef foon gooftaa dhiiga gooftaa fudhachuun qalbii jijjiirranneeti namni qalbii jijjiirrate namni gaabbii seene kamiyyuu foon gooftaaf dhiiga gooftaa fudhachuun dirqama kanaafuu namni foon gooftaa dhiiga gooftaa fudhanne jireenya bara baraan qabu waan ta'eef foon gooftaa dhiiga gooftaa fudhachuudhaaf har'aa kaasnee murteessuu qabna har'aa kaasnee karoorfachuu qabna jechuudha waggaa kana mana ijaarradhaa waggaa kana ijoolleen barsiifadhaa waggaa kana qabeenya kon baay'ifadha jennee ni karoorsina guyyaa tokko garuu foon gooftaa nan nyaadhaa dhiiga gooftaa nan dhuga jennee karoorsine waan hin beekneef barri keenya yeroon keenya cubbuun kan qabamedha
hammeenya kan guutamedha waan ta'eef keessumaa yeroo nuti amma jiru bara nuti amma keessa jiraachaa jiru kana keessatti qophoofnee of miichinee qalbii jirrannee foon gooftaaf dhiyaachuun nurraa eegama. Egaa kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa qophii guyyaa har'aa isiniif qabannee dhiyaanne asuma irratti xumurree jirra. Egaa qophiilee keenya irraatii hubannoo bal'aa akka argatan abdii guddaa qabna. Yaada keessan teessoo keenyaan nu qaqqabsiisuu hin dagatinaa. Yaadni keessan guddina sagantaa keenyaatiif bu'uura guddaadhaati. Akkasumas sagantaa kana deeggaruu warroonni barbaadan teessoo keenyaan nu argattu. Egaa nuti qophii har'aaf qabanne asuma irratti xumurra. Torbee qophiilee ayyaanaatiin walitti deebinaa. Hanga sanatti kenni abbaa jaalalli ilmaa tokkummaan hafuura qulqulluu araarsummaan haadha keenya dubaroo Maariyaamii hunda keenya wajjin haa ta'u jechaati qophiilee sagantaa televiizyinii waldaa qulqullootaa kanneen biroo wajjin turtii gaarii isiniin jenna. Waaqayyo hunda keenya wajjin haa ta'u.